abbaa elmaa afuura qulqulluu waaqa tokkoon hagayya kudhan ja'a guyyaan kun guyyaa yaadannoo ol ba'iinsa foon haadha waaqayyoo giiftii keenya dubaruu maaramiiti. Boqonnaa ishee booda waa'ee isaan irraa adda ba'uu ishee fi duukaa bu'oonni baay'ee gaddaa turani. kanaa boodas abbaan kabajaa? gooftaan keenya yesus kiristoos isaanitti mul'ate ishee fooniin arguu fi akka jiran abdii kenneef yohaannis abbaan wangeelaa biyya isiyaa jedhamutti utuu barsiisaa jiru ji'a hagayyaa guyyaa kudha jaaffaatti gammachuudhaan iddoo jiru irraa gara gannataatti hafuura qulqulluudhaan fudhatame innis osoo abbaan ulfinaa. Gooftaan kee yesus kiristoota muka jireenyaa iddoo foon giiftii keenya maariyaamii jiru jala taa'uu arge lafti foon qulqulleetti haadha isaa akka baastuu fi hanga foonni ergamoota torban akka waamanii fi isaan ajaje isaanis foon qulqulleetti haadha isaa akka baastuu fi waaqayyo si ajajee yeroo sanattis awwaala muka jireenyaa jala jiru sana keessa foon giiftii keenya maariyaamii ni ba'e. abbaan ulfinaa gooftaan keenyas akkas jecha ishee taas gabbeesse yaa jaallatamtu haadha ko kan nadeesse gara mootummaa waaqaa ishee bara baraatti olisii baasaatii kootu jedheen yeroo sanattis biqiloonni ergamoonni angafoonni ergamootaa toloonni wareegamtoonni jannata keessa jiran gadi jedhanii ishee qommaa anii fi ishee galateeffachaa ol ishee baasan abbaan ishee daawwiti mootittiin giiftiin keenya warqee uffattee mirga ilma ishee teesse jedhee baganaadhaan galateeffate konkolaataa kirubeel irra teesse erga ol baatee booda mirga ilma ishee fi uumaa ishee kabajaa guddaadhaan teesse yohannis abbaan wangeelaas ishee fi sagadee ishee irraa. eebba fudhachuun deebi'ee samii irraa gad bu'e duukaa bu'oonnis walitti qabamanii waa'ee foon giiftii keenya qulqulleettii dubaroo maaramii otoo gaddanii isaan arge innis waan argee fi waan dhaga'ee foon ishees kabaja guddaadhaan galataane akka ol baasan isaanitti hime duukaa bu'oonnis yeroo dhaga'anitti yohaannis kan argee fi kan dhaga'e arguu fi. dhaga'uu dhabuu isaaniitti baay'ee gaddan kanaa boodas otoo gadda jiranii kunoo abbaan ulfinaa gooftaan kee yesuus kiristoos isaanitti mul'ate yaa ijoollee jaalalli tokkummaanii fi nagaan isiniif ha ta'u waa'ee foon haadha koo maariyaamii fi maaliif gadditu kunoo ani ishee fooniin isinitti nan agarsiisa ishee lapheen keessanis ni gammadaa jedheen akkasii jedhee. isaan biraa gara samiitti ol ba'e duukaa bu'oonnis waggaa guutuu turan ji'a hagayya guyyaa jalqabaattis duukaa bu'ootaan yohannis akkas jedheen waaqayyoon kan deesse foonaadha keenya arguu fi kan qophoofne taasisee akka nu agarsiisuu fi mirga ilma ishee jaalatamaa isheedha ta'uu arginee akka gammannuu fi koottaa torban lamaan kana. kadhannaa fi soomaanii abbaa ulfinaa gooftaa keenya yesuus kiristoosin haa kadhannuu jedhe yeroo sanattis akkuma yohannis isaaniin jedhetti soomaa fi kadhannaan eegalanii ji'a gayyaa akka har'aa guyyaa kudha jaaffaa yeroo ta'etti abbaan ulfinaa gooftaan keenya yesuus kiristoosi duukaa bu'oota hunda gara samiitti ol baase giiftiin keenya maariyaaminii sifoon isheen. waloomuun kabaja guddaadhaan kaatee mirga jaallatamaa ilma ishee teessee argan harka ishees bal'iste tokkoon tokkoon kabajamtoota duukaa bu'oota eebbiste laphee isaanittis baay'ee gammadan abbaan ulfinaa gooftaan kee yeesuus kiristoosis kabajamaa foonii fi dhiiga isaa irratti luuba duree ta'e. isti ni qopheesse yohaannisi immoo sodaadhaan dhaabbadha jedhe duukaa bu'oonni hundumtuu iddoo aarsaatti marsanii dhaabbatan yeroo sanattis gammachuu guddaa raawwatee hin beeknetu ta'e gooftaan keenyaas sirna galatoorawaa foonii fi dhiiga isaa kennee achiis giiftiin keenya maariyaamiin konkolaataa kiruu fi suraafel irra teessee. yeroo ol baatuttis abbaan ulfinaa gooftaan kee yesus kiristoos haadha isaatiin akkas jedhe yaadannoo olba'insa kee kana guyyaa kana raawwate kana addunyaa keessatti akka lallabanii fi ijoollee kee duukaa moota ajajii jedheeni yaadannoo kee kan taasisan hunda guyyaa kanatti qurbaana qulqulluu kan fudhatan. cubbuu isaanii nandhiisaa fi gidira abiddichaa tasuma hin argu yaadannoo kee kan taasisu hunduu guyyaatti kanatti dadhabootaafi maqaa keetiin kan kennuufi gaarummaan koo kan foon kee gara samiitti ittiin ol ba'e isaa ni argaati jedheeni giiftiin keenya dubaroo maarmiinis ulfinni haa ta'u gooftaa keenyaan akkas jette yaa ilma kun. ija isaaniin arganii gurra isaaniitiinis dhaga'an harka isaaniitiis qaqqab harqa isaaniinis qaqqabanii hojiiwwan ajaa'iboota gurguddoo kan biraas arganiiru akkuma giiftiin keenya kana dubbatten gooftaan keenya. nagaa isaaniin jedhee gammachuu guddaadhaanis gara tulluu ejersaatti deebi'an jaalatama obbolootan koo yaadannoo ishee gammachuu guddaadhaan gochuutu nuuf ta'a.

isaa liidaatti kabajaan kan itti geeffamedha fudhatamuun foon giyoorgis kan giiftii keenya dubaroo ramii wajjin guyyaa tokkorra waan ta'eef ishee jaalachuu isaa warri barani warra maqaa isaatiin fi bidiruu fayyinaa akka ta'uufi fakkii ishee fakkii isaa biratti ni kaasu waaqayyoof galannaa ta'u kadhannaafi qabsuura humna qabeessichaa giyoorgisiin araarri. ኢፈምኒ አርጁማን እሳ ኑፋ ተኡ በረበረን አሜን ሰላም ለጊዮርጊስ ተውላጤ ጻማሁ በህማሙ እንተ ተለኣሌ ሞገሰስሙ ለፍልሰቲክ ድንግል ዘተቶስሀ ፍልስሰተ አጽሙ ኤንዘ ይ ብሎ ሶቤ ጉዩ መከነት ቡልሻን ሶርየ ጊጋር ወሬገሙማዳን ቦቆት ሰበምን እንእት yeroo gooftaan keenya haadha isaa giiftii keenya dubree maaramii waliin baqatetti tulluu libaanos irra utuu jiru heroorsi dhaga'ee loltoota isaa itti erge giigaaris loltoota akka hin arganneefi isaan waan dhoksaniifidha kanaafis heroorsi aaree giigaariini qabee gidira cimaa gidirse qaamota miira isaa hunda kukkute! kanaa boodaa abbaan kabajaa gooftaan keenya yesus kiristoos itti mul'ate maqaa isaa nama waamee fi yaadannoo isaas nama taasisee qabsuura isaas nama barreessee fi kakuu galee kanaa booda mataa isaa irraa kutanii gonfoowwan sadis ni gonfate waaqayyoof galannaa ta'u nuunis haraarsummaa isaan nuwaa fayyisu ebbi isaas nu waliinaa ta'u bara baraan amen salaamaleykum masiina soriyaa giigaar. እንተ አምተረከ እምአምተረከ ሄሮስ ለሃብ ብዙህ ምታር እስመተ ካይደከ ለከ እግዚአብሔር ከመይዲሃ ኔብኢስ በእለተ ኩነኔ ወጻይር ዘገብሬ በምእት